Hi guys, akkam jirtu? Baga nagaan dhuftan isiniin jecha viidiyoo irraa keessatti siitingii lama isiniif qabadhee dhufe. Siitingii bilbila keessanii irratti sirreeffachuu qabdan siitingii lama isinitti agarsiisa. Tokkoffaa siitingii bilbila keessanii irratti yeroo daataa bantan chaarjii isin jalaa dafee akka fixu taasisu. Daataa yeroo bantan bilbilli keessan chaarjii dafee akka hir'atu kan taasisu akkamitti akka ofirraa itti cuftan isinitti agarsiisa. Lammaffaa immoo interneeta yeroo fayyadamtan Wi-Fi haa ta'u daataa bantan illee haa ta'u interneeta irratti bilbilli keessan faastii akka ta'u jechuudha. Daataa yeroo bantan bilbilli keessan dadhabaa ta'ee akka isin hin rakkifne faastii ta'ee akka isiniif hojjetu siitingii sirreeffachuu qabdan isinitti agarsiisa. Isinitti hin dheeressu kallattiimaan gara barnoota isin dabarsa. Garuu immoo warroonni chaanaala kana haarawaa taatan subscribe gochuun dagatina akkasumallee laayikii gochuun dagatina maaliifi viidiyoo kana ilaaltanii isin laayikii subscribe yeroo isin gootan viidiyoowwan teekinooloojiidhaan wal qabate yeroo hunda akka asirratti maxxansinu nu gargaara jechuudha. Kanaaf laayik subscribe share gochuu hin dagatina. Kallattiimaan gara barnoota keenyaa isin dabarsa. Bilbila keessan akkana gubbaa gad xooftanii siitingii irra seentanii siitingii irra erga seentan booda akkana ol ooftanii gara xumuraa kanarra developer option kan jedhu ni jira. Developer option kan jedhu kanarratti al tokko klik gootanii developer optionii kana bilbila keessan irratti hin ba'u ta'e jalqaba wanti gochuu qabdan about phone keessa seentan jechuudha. Siitingii developer option jedhu kana asirratti dabaluudhaaf about phone kanarra seenuu qabdan jechuudha jalqaba. Developer optionii kun bilbila keessan irra waan jiraan about phone irratti al tokko klik ni gootanii achi booda akkana ol ooftanii software information kan jedhu barbaaddanii kunoo software information kan jedhu kanarratti al tokko klik gootanii achi booda amma build number kan jedhu barbaaddan. Build number kan jedhu kanarratti al torba jechuudha. Al torba walirra rukuttan akka kanatti al torba walirra rukuttan siitingii developer optionii san isiniif baasa jechuudha. Akka kanatti baaftan siitingii developer optionii san yeroo hedduu hin ba'u waan ta'eef yoo ittiin fayyadamne hin ba'u. Akka sanitti baaftan jechuudha. Developer optionii irra erga seentan booda akkana ol buttanii akkana ol ooftanii siitingii mobile data always kan jedhu barbaaddan jechuudha. Akkanatti ol ooftanii mobile data kan jedhu barbaadna jechuudha. Kuna mobile data always active kan jedhu kana jechuudha. Siitingii kana on yeroo godhattan bilbilli keessan faastii ta'ee interneeta irratti isiniif dalaga jechuudha. Yeroo daataa bantan faastii ta'ee isin rakkisu jechuudha. Ariitiidhaan akka isiniif hojjetu taasisa jechuudha. Siitingii kana on taasiftan haala kanaan akka kanatti cufaa jiraata jechuudha. Akka kanatti on gootanii interneeta irratti yeroo Wi-Fi fayyadamtanis aktiif ta'ee akka isiniif dalagu taasisa jechuudha. Yeroo daataa fayyadamtan illee aktiif ta'ee saffisaan isiniif hojjeta jechuudha interneeta. Kan itti aanu immoo of duuba deebinee Google iddoo jedhu barbaaddanii Google kan jedhu kanarratti klik ni goona. All service kan jedhu as ni jira. Isa kanarratti klik goona. All service kan jedhu kanarratti klik ni gootu. Achi booda akkana ol ooftanii settingii usage and diagnostic kan jedhu kana usage and diagnostic kan jedhu kanarratti klik gootan. Akka kanatti klik gootanii achi booda settingiin kun akka kanatti banaa yoo jiraate daataa yeroo isin bantan background irratti process godhee wantoota isin fayyadamtan jechuudha. Googleedhaaf marrajaa kenna jechuudha. Wantoota isin internet irratti search gootan wantoota garaagaraa information keessan Googleedhaaf dabarsee kenna jechuudha. Googleen akka beeku taasisa jechuudha. Kanaaf siitingii kana hin fayyadu waan ta'eef ofirraa cuftan. Tokkoffaa chaarjii isin jalaa fixa. Lammaffaa immoo wantoota isin daataa bantanii fayyadamtan information isin bilbila keessan irratti fayyadamtan Googleedhaaf dabarsee Googlii beeksisa jechuudha. Wantoota isin fayyadamtan Googlii beeksisa jechuudha. Kanaaf siitingii kanallee akka kanatti off taasiftan jechuudha. Akka kanatti siitingii kana lamaan ofirraa cuftanii yeroo fayyadamtan interneetiin keessan faastii isiniif ta'a. Wantoota isin fayyadamtan illee Googleedhaaf dabarsee hin kennu jechuudha. Siitingii kana ofirraa cuftan. Akkasumallee chaarjillee
isiniif qusata jechuudha. Akka duraatirra isiniif qusata jechuudha. Akka kanatti itti gargaarama. Barnoonni keenya kanarraa kanuma viidiyoo itti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u.